Harka ufiitiin ijoollee 70 caaltu awwaale jedhan Anas. Abubakr ibnu Anas, Muhammad ibnu Anas, Muusa ibnu Anas, hattan ijoollee maqaa itti baasu dhabee Anas ibnu Anas ibnu Anas ijoolleen isaa gariin akkasi. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Hordoftoonni keenya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageenyi Rabbi isinirratti haa jiraatu. Guyyaa har'aa warra Rabbiif taanan Rabbi isaanii ta'e, warra gadaa gadoomni tole jiraate, warra citee cichee diinii kana asiin gahe, warra ableef goraadee lubbuu kenne, ilmoof qa'ee keessaa bahee islaamummaa jecha warra Rabbiif ta'e san irraa dubbanna. Ummata maarigii kabajaa Nabi Muhammad wajjin jiraachuuf Rabbi filooma bareeda isaanii file san irraa dubbanna. Har'aa eenyu dubbanna jennaan, nama tokko wal baranna. Nama jedhamu maqaan isaa Anas ibnu Maalik. Ka beekuuf yaadachiisa, kan beeyneef barnoota ta'a. Anas ibnu Maalik eenyu? Jireenyi isaa maal fakkaata? Nama akkam ture? Ka jedhurraa wal yaadachiifna, nu wajji tura. Dura dursee Anas ibnu Maalik nama du'aa'ii rasuulaa qabu. صلوات ربي وسلامه عليه. Nama nabii kaddame. Kaadima nabii kennaati waggaa 10 guutuu. Nama ganamaan tolee tolfamee bareedee carraa nabii tajaajiluu ganamaan argate. كان أنس ابن مالك في عمر الورد حين لقنته أمه الغميصاء. Gaafa daa'imummaa biqila lafa ol ka'aa jiru haati jecha guddicha لا إله إلا الله محمد رسول الله jecha jedhamu afaan keettee qabsiiste. Daa'imummaan jecha guddicha kana qabate. وأترعت فؤاده الغد بحب نبي الإسلام. Haati isaatun jaalala nabii daa'ima xiqqaa qomni isaa waa takka hin beeyne. Qalbii bareedduu san mucaa xiqqaa ganamaan jaalala nabii qabsiiste. Ilmoo bareeduminaaf ka sababa ta'u haadha. Guddisa ilmaanii ka tolchu haadha. Haadha gaarii ganamaan diin irratti guddiste argate Anas. Haati waa'ee nabii itti himte. Rabbiin itti himte. Maalummaan ergamaan Rabbii qabu itti himte. فشغف أنس به حبا على السماع. Waa'ee nabii dhagahuu qofaan jaalalli nabiirraa isa qabe jedhan Anas. Yaa Allah! Rasuula ijaan hin garre. Haati nabiin akkana, ergamaan kun ergamaa akkanaati jettee itti himnaan dhagahuu qofaan jaalalli nabiirraa isa qabe. فالأذن تعشق قبل العين أحيانا. Yeroo garii ija dura gurratu waa hawwa, gurratu dheebota. Osoo ija tanaan nabiin argin gurraan dhagahee amane Anas. Gurraan dhagahee jaalalli nabirraa isa qabe. وكم تمنى الغلام الصغير. Gurbaan xiqqaan kun Anas maal hawwaa ture beeytu? أن يمضي إلى نبيه في مكة. Ergamaa Rabbii Makkatti itti dhaquu hawwaa ture jedhan. Jaalalarraa. أو يفد الرسول الأعظم في يثرب. Yookaan rasuulli Yasribiin akka dhufu hawwe. Yasrib maqootii Madiinaa irraayi. تقولون يثرب إنها الطيبة jedhe rasuulli عليه الصلاة والسلام. Isin Yasrib jettanii, isin Xaybaadha jedhe rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Osoo inni hawwii kanaan jiru, yookaan Makka dhaqee argu, yookaan rasuulli Madiinaa dhufee milkaa'u, osoo hawwii kanaan jiru, لم يمض على ذلك طويل وقت حتى ثرى في يثرب المحظوظة المغبوطة. Yeroon dheeran hin dabarre, barri naannofne jiin hin dabarre, oduun takka Madiinaa keessa facaate. Oduun gurratti nama toltu. Oduun ajaa'ibaa tokko Madiinaa keessa facaate. Nabi Muhammadii fi saahibni isaa Abi Bakri Madiinatti dhufaa jiranii kararra jiran jedhan. Oduun akkanaa Madiinaa keessa facaate jedhan. Yeroo kana فغمرت البهجة كل بيت وملأت الفرحة كل قلب. Manni Madiinaa hundi gammachuun guutame. Qalbiin nama hundaa gammachuun guutamte. Yaa gammachuu ililchaa gaafa sanii! Yaa gammachuu warra Madiinaa! Nabiin karaa jiraa jechuu dhageennan gammachuun mana hunda guutte. Qalbii namaa hunda gammachuutu guute. وتعلقت العيون والقلوب بالطريق الميمون. Karaa gaarii, karaa rasuulaa fi Abi Bakr irra dhufaa jiran san, wayi dhufanii wayi asiin bahanii jecha qalbiin namaatun, ijji namaatun karuma san ilaalti. وأخذ الفتيان يشيعون مع إشراقة كل صباح. Bariisaa lafti bariitu hunda ijoolleen xixiqqoon "Nabi Muhammad dhufaa jira, Nabi Muhammad dhufaa jira" jettee sagalee ol qabattee Madiinaa keessa lallabdi. Ijoollee xixiqqoo lallaba "Nabi Muhammad dhufaa jiru" jettu keessaa tokko Anas ibnu Maalik ture. Anas ibnu Maalik ijoollee xixiqqoo Madiinaa keessa fiigaa "Rasuulli dhufaa jira, Rasuulli dhufaa jira" jettu keessaa tokko. لكنه لم يرى شيئا. Waa takkan argine, Rasuulli dhufeen argine. فيعود كئيبا محزونا. Gaddee rifateetuma of duuba deebi'a. Waa takkan garre. Rasuulli dhufaa jira jechuu qofa haa himan malee rasuula kana ijaan hin garre. وفي ذات صباح, ganama bariisaa namatti tolu tokko, guyyaa urgaawaa bar, guyyaa Nabi Muhammad keessa dhufu, guyyaa rasuulli Madiinaa qubate san, guyyaa guyyummaanuu namatti tolu, guyyaa san keessa فهتف الرجال, dhiirtoleen gariin sagalee ol qabanii "Rasuulli dhufe" jedhanii lallaban. Namni hundi murnya murnyaan gara rasuulatti fuula deeffate. Dhiiraa dubartiin, xiqqaa guddaan, dargaggeessaa maanguddoon, namni hundi simannaa rasuulaatiif fuula deeffatanii fiigan. Ijoollee didiqqoo gaafa san nabii simatte keessaa tokko Anas ibnu Maalik ture. رضي الله عنه وأرضاه. Ergamaan Rabbii, nagaaf rahmanni Rabbii sarratti haa jiraatu, Abi Bakrii wajjiin Madiinaa ol seenan. Yeroo kana dubartiin takkaa manaan ba'in daa'imman wajjiin. فقد علونا على سطوح المنازل. Mana gubbaa ol koranii "Nabi Muhammad kaminni? أيهم هو? أيهم هو?" waliin jedhan. "Nabi Muhammad kaminni?" Mana gubbaa dhaabbatanii wal garsiisti dubartiin. Hin beeyne re. Xiqqo Abubakritu irra maanguddummaa qaba. Namni yeroo san nabiyyii Abubakriin se'a. Aga nabiyyii xiqqo aduun tuttu takka. Abubakriin irra gaaddiseessanii fi nabiin xiqqo dhiisan. Aduun rasuula tuyxe gaafasan. Namni ergamaayyuu Abubakriin se'a, xiqqo maanguddummaa qaba Abubakr. Anas ibnu Maalik gaafa simannaa nabii san umrii dhibballee gaafa darbe dubbii tana hin dubbata, dagatee hin beeku. Waggaa dhibballee eega darbe, gaafa waggaa 10 daa'imummaan nabii simatee eega waggaa 100 darbellee, guyyaa simannaa gaafa rasuula afaan bahee simate san, guyyaa san yaadannoo dubbataa ture Anas ibnu Maalik. Nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام Madiinaa qubatee jennaan warri Madiinaa hundi dhiiraa dubartiin bifa maraan itti yaa'anii sixoota hadiyyaa kennaafii turan. Gumaacha Nabi Muhammadii godhan. Huccuu muraasan bahe Makkarra. Homaan qabu, biyyarra ari'ame. Warri Madiinaa ofitti fuudhe. Warri Madiinaa simannaa godhaniif hadiyyaa isaanii kennan. Haati Anas ibnu Maalik garuu waan rasuulaa kennitu dhabdee فجاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. رسول ربي تتدفته. أنس بن مالك يسعى بين يديها. Haadha dura fiiga jedhan. Rasuulatti achi deemaa jiran. وذؤابتاه تنوسان على جبينه. Tuuttoo rifeensaa lama kallacha irraa qaba jedhan. Ijoollee wayita daa'imummaa rifeensa asirratti dhiisan. Tuuttoo kana lamaan kallacharra rarraasaa haadha dura fiigee nabitti dhufe jedhan, صلوات ربي وسلامه عليه. Haati tun ergamaa Rabbiititti dhuftee, لم يبق رجل ولا امرأة من الأنصار إلا وقد أتحفك بتحفة. Dhiirarraa dubartirraa warri ansaaraa marti nafne gumaacha sii godhani. وإني لا أجد ما أتحفك به غير ابني هذا. Ani ilma kiyya kana malee waan sii kennu dhabe. Ilma kiyya kana fudhu, haa si kaddamu jette haati tun. Anasiin sixootaa goote xiqqeennan. Rabbi isiirraa haa jaalatu. Anas ibnu Maalik yaa gammachuu carrooma nabi kaddamuu argatu. Anaaf ati carraa kaadimummaa Anas irraa bakka buuneen arganne. Carraa namni tokkoon argatin argate Anas. Nabii tajaajilaa bahe waggaa 10. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam haati tun Anas ibnu Maalik itti kenninaan gammadee seeqatee harka isaa bareedaa saniin tuuttoo isaa kana akkana qaqqabataniifi yeroo kana du'aayii godhaniifi. Allahumma arzuqhu maalan wa walada wa baarik lahu. Yaa Rabbi, duniyaa itti naa kenni, ilmoo itti naa dhangalaasi, barakaa keessa naa kaa'iif, umrii isaallee naa dheeressi, jannatallee naa kenniif jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Anas ibnu Maalik du'aa'ii Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi irraa fudhatee tajaajila isaanitti seene. Waggaa 10 guutuu Nabi tajaajile. Takkaa it maa kanan dalagin, maa kana dalaguu dhabde, takkaa naan hin jenne jedhe amala bareedumina Rasuularraa salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Waggaa 10n Nabi kaddame kana keessatti qajeelluma isaanii Nabirraa fudhate. Anas ibnu Maalik haala Rasuulaatiin beekama jedhan. Amala Rasuulaa qaba jedhan fakkeenyi isaa nyaata keessatti, deemsa keessatti, uffata keessatti, bobba'uu keessatti, galuu keessatti Rasuula Rabbii fakkaata jedhan Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu wa ardaa. Anas ibnu Maalik Rasuula Rabbii kaddamuu keessatti waan abbaan ilmoon ta'in Rasuulli naa ta'an jedhe. Gaafa tokko Rasuulli Rabbii na ergatanii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Osoo ergaaf deemu ijoollee xixiqqoo karatti taphattu argee wajjiin goree taphadhe jedhe. Umarraan beeku inni daa'ima. Irraa turee jennaan Rasuulli isa barbaada dhufe. Gaaddidduu wahiitu na duuban dhaabbata jedhe. Yoo ani jedhu namatu huccuu na harkisa jedhe faltafattu ilayhi. Yoo ani uf duuba laalu fa'idaa huwa Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Ergamaa Rabbiiti jedhe. Yaa Anas bakka ani si erge deemtee amma deemaa jira amma deemaa jira jedhe Anas ibnu Maalik. Homaa naan hin jenne jedhe. Osoo ilma kee taate ati akkam goota? Ilma ergattee karatti si harkaa taphate ergaa kee dhiise yookaan tumta yookaan dhaanta yookaan arrabsitaa bar. Waan abbaan ilmoon taane ergamaan Rabbii naa ta'e jedha Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu wa ardaa. Kaana Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam min ahsani nnaasi khuluqa. Ergamaan Rabbii irra bareedaa amala qabeessa namaati jedha Anas. Wa arhabihim sadra. Nama qoma bal'atu jedhe. Ergamaan Rabbii nagaaf rahmanni Rabbii isarratti haa jiraatu. Waggaa 10 kaddame maa kana dalayde maa kana hin godhin takkaa naan hin jenne jedhe amala bareedumina isaaniirraa jedhe Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu arda'a. Anas ibnu Maalikii kana yoo yaamu jaalalarraa maqaa yaa Uneys yaa Anasi hoo yaa Uneys akkana faa jedhee yaama jedhe yeroo garii wa ukhraa yaa bunay yeroo garii yaa ilma kiyya yaa ilma koo akkana naan jedha jedhe Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Qalbiin isaa dhangaa bareedaa Nabi Muhammad irraa baatuun guutamte. Gorsa gaggaariin guddate. Lata biqila ganamaan tole. Oduu Nabii Rabbii dhagahaa guddate. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam akka abbaan ilmoodhaa mucaala Anas ibnu Maalikii dhaamsa dhaama. Yaa bunayya, yaa ilma koo, in qadarta an tusbiha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al. Yoo bariisifachuu dandeette dhiisifachuu dandeette, ka nama gowwoomsuun qalbii kee keessa hin jirre yoo dandeette dalagi. Nama hin gowwoomsin jechuu dhaameefi. Yaa bunayya, yaa mucaa koo, inna dhaalika min sunnati. Nama gowwoomsuu dhabuun sunnaa kiyyarraahi. Waman ahyaa sunnatii faqad ahabbanii. Namni sunnaa kiyya jireesse dhugumatti na jaalate. Namni karaa kiyya qabate dhugumatti na jaalate. Karaa kiyya qabadhu, karaa kiyya jabeessi jedhee dhaameef Rasuulli Rabbi Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu wa ardaa. Waman ahabbanii kaana maciya fil janna. Namni na jaalate immoo ana wajji jannata seena jedhe. Dhaamsa Rasuulli Rabbii Anas ibnu Maalikii dhaamaa dhaamsa kanaan guddate. Nama gowwoomsuu dhabuun sunnaa kiyya. Namni nama hin gowwoomsine sunnaa kiyya kana qabatee jireesse nama na jaalate. Namni na jaalate ana wajji jannata seena jedhe. Yaa bunayya, yaa ilma kiyya, idaa dakhalta alaa ahlika fasallim yakun barakatan alayka wa alaa ahli beytik. Yaa mucaa kiyya, yoo mana kee ol seentu maatii keetiin salaama jedhi. Assalaamu alaykum warahmatullahi jedhi. Barakaa siifillee qabdi, maatii keetiifillee qabdi jedhe Rasuulli. Kana dhaamaniif. Anas ibnu Maalik, Rabbi isarraa haa jaalatu, eega Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi duniyaa tanarraa deeman waggaa 80 wayi duniyaa irra jiraate. Waggaa jiraate kana keessatti ilmii Rabbii barsiisuun, dubbii nabii faffacaasuun, qalbii duute iimaanan jireessuun, kaka'umsa namatti godhuun jiraataa ture Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu ardaa. Anas ibnu Maalik nama yoo dubbiin nama dhibde fatwaadhaaf bira dhaqan ture. Beekumsa qaba, ilmii qaba, Rasuularraa hadiisa fudhate. Rasuularraa jechoota gaarii, jechoota babbareedaa fudhatee ture. Anas ibnu Maalik hadiisa nabii odeessuu keessatti sadarkaa sadaffarra jira. Abi Hureyraa, Abdallah ibn Umaritti aanee namni sadarkaa sadaffarra jiru Anas ibnu Maalik. Hadiisa gara 2286 odeesse. Gaafa tokko Anas ibnu Maalik namni waa'ee hawdii Rasuulli guyyaa borumtaa mu'minaa qophaa'e hin jiramoo hin jiru irratti gariin namaa wal dhabee jennaan, namni dubbii tana furmaata godhe Anas ibnu Maalik ture. Akka hawdiin Rasuulaa jirtu ragaadhaan ummata wal dhabe kana walitti araarsee addaan galche Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu ardaa. ولقد ظل أنس بن مالك يعيش مع ذكرى رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. أنس بن مالك yaadannoo Rasuulaatiin umrii isaa jiraataa ture. Guyyaa laman dagadhu jedhe. Gaafa anaa daa'imummaa Rasuula firrisee afaan bahee Rasuula simadhe san hin dagadhu jedhe. Gaafa Rasuulli Rabbii akkasuma duniyaarraa deemanillee hin dagadhu jedhee dubbata. Guyyaa Rasuulli Madiinaa dhufee ani Madiinatti daa'imummaan Rasuula simadhe san Madiinaan inifte jedhe. Guyyaa Rasuulli duniyaarraa deeman Madiinaan hin dukkanoofte. Waa maratu nutti dukkanaahe jedhe Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu ardaa. Duuba Anas ibnu Maalik guyyaa Rasuula wal gahe san yoo yaadatu سعد به وانتشى, gammadee mirqaanee kolfa. Guyyaa Rasuulli du'e yoo yaadatu immoo boohee nama isa cinaa jirullee boochise jedhan Anas ibnu Maalik. Guyyaa Rasuulli Madiinaa nutti ol seene, guyyaa sanillee hin yaadadha. Guyyaa Rasuulli duniyaarraa deemellee hin yaadadha jedhe. فلم أر يومين يشبهانهما, guyyaa guyyaa kana lamaan fakkaatu takkaa umrii kiyyan garre jedhe Anas ibnu Maalik. Gaafa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam duniyaarraa deemu san ija kiyyaan fuula isaanii arge jedhe. Fuulli isaanii waraqaa adii qulqulluu fakkaata jedhe bareeduminarra. Guyyaa gaafa san Rasuula argee umrii kiyyan dagadhu jedhe gaafa inni duniyaarraa deeme. Ummata salaata keessa jiru Rasuulli Rabbii girdoo ol qaban. Ummanni salaata keessa tashwiisha ta'ee jennaan, Abubakr اثبتوا, ummata sabadhaa jechuu Abubakri ashaaraa godhe. Akka ummanni sabatuuf Abubakr Siddiiq ashaaraa godhe. Yeroo fuula Rasuulaa achi ilaallu fuula aga isaa nu ajaa'ibe takkaan garre jedhe bareeduminarraa jedhe Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu ardaa. Waa maratu nutti dukkanaa'e, hedduu mokkora keessa seennee akka malee gaddaan guutamne jedhee dubbata. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa jiruu isaanii keessatti Anas ibnu Maalik yeroo baay'ee irra deddeebi'anii du'aa'ii isaa godhaafii turan. Duniyaa Rabbi isatti kennuu, umrii Rabbi isa dheeressuu, ijoollee Rabbi isaa kennuu, jannatallee Rabbi isaa kennuu, barakaa keessa isaa kaa'uu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam deddeebisanii ammaa amma du'aa'ii godhaniifii turan. Anas ibnu Maalik barakaa kana maraa umrii isaa keessatti qabatama arge. Waggaa keessatti ooyiruu yeroo lama nyaata jedhan Anas. Barakaa du'aa'ii Rasuularraa ooyiruu yeroo lama nyaata jedhan Anas. Namni waggaatti yeroo tokko facaafatee haamata. Inni marraa lamaa nyaata jedhan Anas. Barakaa du'aa'ii Rasuularraa. فكان أنس أكثر الأنصار مالا وولدا. Qabeenya guddallee ansaara keessaa namni qabu tokko isa. Ijoollee baay'ee hore jedhan. Hortee duyda isaarraa baatee fi akaakoo isaa jidduu ijoollee gara 100 ol argate Anas. Barakaa du'aa'ii Rasuularraa ijoollee baay'ee qaba jedhan Anas. ودفن أكثر من 70 ولدا. Harka ufiitiin ijoollee 70 caaltu awwaale jedhan Anas. Mokkora Rabbi isatti buusee hin sabbare. Rabbi irratti herregate. Ijoolleen isaa hedduudha. Akaakoo fi ijoollee isaa jidduu dhibbaa ol tarti jedhan ijoolleen Anasi. Harka isaatiin ijoollee gara 70 ol dabartu awwaale jedhan Anas. Ijoollee isaa bebbeekamtuu keessaa Abdallah ibn Anas faatu ture. Abdallah ibn Anas osoo inni lubbuun jiru du'e. Abubakr ibn Anas, Muhammad ibn Anas, Muusa ibn Anas hattan ijoollee maqaa itti baasu dhabee Anas ibn Anas ibn Anas ijoolleen isaa gariin akkasi. Anas ilma Anasiiti. Ijoollee baay'ina irraa jechuudha. وقد بارك الله له في عمره حتى عاش قرنا كاملا. Umrii isaa keessatti illee Rabbi barakaa godhee haga jaarraa tokko jiraatu takka. Waggaa 103 ol jiraate jedhan Anas. Anas ibnu Maalik nama shafaa'aa rasuulaa kajeellaa guddaa irraa qabu ture. Ani ergamaa Rabbii hin jaaladha. Abubakriin hin jaaladha. Umariin hin jaaladha. Rabbi isaa wajjin na kaasuu kajeellaa guddaa irraa qaba. Ergamaa Rabbiitiin guyyaa qiyaamaa walitti dhufee yaa ergamaa Rabbii kuni kaadima keeti Anasi jedhee ergamaa Rabbii magantaa isaa kajeela jedhee kajeellummaa kanaan jiraataa ture Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu ardaa. Gaafa tokko Anas ibnu Maalik biyya Basraatitti mana keessa taa'ee osoo inni boo'uu dakhala zuhriyyu wa huwa yabki. Anas ibnu Maalik osoo inni boo'uu imaamu Zuhriin taabi'ini guddaan itti ol seene. Maa yubkiika yaa Anas? Maaltu si boochise yaa Anas? Jedhee gaafate. Wa kayfa laa abkii? Ani akkamitti hin booyne? Maaliif hin boonne jedhe. Gaafa gadaa ergamaa Rabbii waan duraan dalagamu ka ardha namni dalaguu dhiise hedduu arge sunnaa ergamaa Rabbiitu badaa jira jedhee saniif boo'a jedhe Anas radiyallahu anhu arda. Anas ibnu Maalik xumura umrii isaa biyya Basraatitti dhukkubsatee firaasharra osoo ciisuu maatii isaatiin laqqinuunii laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah afaan na kaaya jecha kana na qabsiisa laa ilaaha illallah na qabsiisa jedhe. Dhaamsa xumura inni dhaammate ulee xiqqoo rasuularraa hafte tokkotu jira. Akka isa wajjiin awwaalamtu dhaammatee ture. Rifeensa walitti qabatee rifeensa ergamaa Rabbi Muhammad ibnu Siiriin qoma kiyya kaa'aatii wajjina kafana ana awwaala jedhee dhaammate Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu arda. Biyya Basraatitti xumura irratti duniyaa tanarraa deeme. Jireenya isaa keessatti nama dhangaa fi dhandhama bareedan guddate, nama nabii khaddamaa ture, nama islaamummaaf jiraate, nama hadiisa hedduu dabarsaa ture. Sahaabaa keessaa nama xumuraa sahaabaa biyya Basraatitti duniyaa tanarraa deeme. Janaaza isaa namni irra dhaabbatee irratti salaate. Muhammad ibnu Siiriin warra akka Hasanul Basrii faatu duuban dhaabbatee janaaza isaa geggeesse. Namoota baay'eetu janaaza isaa irra dhaabbatee geggeesse. Anas ibnu Maalik jireenyi isaa kana fakkaata. Haga nama birootiin kutaa birootiin walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.